Wallaahi. Tapha nu baraaruudhaaf, nu baraaruudhaaf moo fi mo'atamoo osoo hin ta'in adinuun. Lubbuu keenya nu hambisaa. Dabarsaa. Ani immoo yoo isin hin qaxxaane, yoo kissing waliin hin goosine, TikTokii kana delete godha. Rabbi naa nyaatu. Qalqallaachuu. Ilaaha illallah, Oromoo. Ene TikTok naa xafaallo jarattii kana yoo hin qaxxaane, jarri uffata iidaa bitachuu bare akka ta'eef dambirii dhabee xabbashee mana taa'aara. ስሜት አለን እኮ እኛም ብር ስለሌለን ነው እንጂ። Tap godhaa hundi keessa. ዛሬ xiqqaan wallahi እንዴ. Sirriitti nu bu'e. Bu'aan jira, reediin sirriitti nu bu'eedha. Mijeessuudha. Garam jedhaa fiduuna. Taappiin gootan kaada bu'ana isin maaltu isin ka'e? Tap godhaa. ምናምን yoo sodaattan, yoo warri saalfattan jiraattan, hidhadhaa kenna. እኔ እቀጣለሁ። ምን አገባችሁ እናንተ? Ana yoo sodaattan hidhattanii kennitan yookaan yoo onnee qabattan akkanuma kennitan. Triple ነው, 3000 qofa bira ol taraam. Triple, triple, triple. Yalla family, triple, triple, triple. 1000 qofa argannaan biyyee jara nyaachise. Family, triple. Aboo, namnummaan onnee qabu jiru 500,000 kana keessa, subhaanallahi. Nu baraaraa warras jirtan hundi Mazla. keessan. Salphatti kaasii dunaa kunoo. Nyaatamne. Gadheen nu ilaalte. Isin ajjeesa obboleessa waliin beeku. Wallah ati gurra bari ko diyaaspooraan guutuun sodaat. Thank you. Sodaattu diyaaspooraan onnee qabu, rabbi haa nyaatu. Meeqa meeqa kanatti galtuutanuu qalbii. Abdiko حبيبي، والله انت حبيبي، والله انت حبيبي، والله انت حبيبي، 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 حبيبي. Yaa Rabbi astar jette Masri. እናንተ nu baraaraa. Nu baraaraa. Ay. Guys. Yaa wallaahi. Waan gootan godhaa. አይ እንጅሩ እንጅሩ፣ ይሄ ቅጣት ነው። አመት በዓል ነው። Amat baal. Maal qabde ati? Ati kafiraa akka hin qabne beektu, maal irraa qabde dhiiftu. Ay, ani giiftii giiftii baqataatiin hin qaxxaamu. Diyaaspooraadhaan malee. Wallahi diyaaspoora ta'e raqaata biyya ba'e shantaa harkise. Baqataa ta'e iyyuu malee abbaa biyyaa osoo ta'e rakkoon qabu. Baqatee bar kun amma. Paaspoortiin higgaawwi hin deeme. Kuni sareen kissing ilaaluu barbaadaa bar. Googilii keessa ta'e ilaali gadee. Singiliidha. Kanaaf. Ingiliidha barachuu barbaada. Way salphannee wallaahi. Innaan Biyya shamarran mana dhiirri hin jirre dhaqee training isinirraa fudhachuuf. Anuu kana jedhaa bar tooftaadhaan nu seenaa arti gadee. Salphina. Bahareen biyya Koorsii fudhataara. Ani biyya wallaahi. dhiirri hundi dhaqe. Dooktar. Amma sanuu zahamaa keessa seenne, laa ilaaha illallah, maal isaa? Bahareen lama keessatti hin tola, daawwitiin keessan ala agarsiisu himaa. Ay, ka dhiifnee jirra, isa ka agarsiisu goone akka miira keessa seenne. Dafi jarjaree jedhaa abdii wallaahi. Sahaaratti achi deemaadha, sahaaratti godhi kophatti argadhe rakkoon qabu. 1000n kiisiin gahii qabdu. 3000 jenne, sadii kun. Afur galuufi tap tapin. Gaa'el. Silaa coinii 3000 xiree ta'uu qaba ture bar bilchaata. Ay, waan akkana jedhamu hin jiru. Of duratti, of duratti. Kissing rakkateera. Way ma salphanne. Laa ilaaha illallah. Lafa gaa jechuun ijoolleen guutuun. Hindi uummanni miira keessa jira wallaahi, daddafaa jedhaa jiran. Isin caalaa miira keessa jira uummanni. Googilii keessa seenaa adii naga nu qaxxaamnu. Itoophiyaan kissing search gochuun bara addunyaarraa tokkoffaa baatee bara hin gadda. Ee, dhuguma. Dooktar, adabbii anatu filataami? Ee. Yaa, filanna, rakkoon qabu. Makiinaa jettullee sitti hin kennu. Kissing mataan si godha malee. Laa, makiinaa nuufaan. Haa, kissing wayya. Best of threedha, dooktar, 1000n kissing maal jechuudha? Hai? Ee, dhukkuma takkanaa kenna ree, abdiin fixate, best of threedha. Jedhan didan nu jalaa mere qofi wallaahi. Harka wayyeeffadha, lafta ayyaana maqaa nu balleessina. Mee tap godha, nama 400,000 yoo jirtan barisin. 400,000 jirtan, double irratti waan xiqqoo qofa Wallaahi wal barbaadan. gargaaraati, namni 300 kun tap. Asli, ifini, ndiisu, ndiisu, tap godhe. ምናምን akkasiin Ati waan sirraa barbaadu bari anduree sagal gubbatti malee Wal qixxaatti gargaaraa. Wal gargaaraa family, የሚባል ነገር አለ። አድኑን፣ አድኑን። Nu baasaa, nu baraaraa qofa. በዱቤም ቢሆን ጠላትን ብትሆን Wayyee wayyee, hundi keessaniyyuu. Hin dhiisu. San jedhee. Amma anaa Salaatiin gadi safara bittinaa keessatti jedhi. taqanaqaanyidha mo'achuu Waraana, barbaada. makiinaas reediin Warri dura nurratti malee wal lolaara. Wallahi jedhes. ወራ walitti kennina, asliin jedhata walitti kennu wayya. Laala. Hundi keessan tap godhaa. Wallaahi jedhee. Ijoollee safaraati likkii galchuu qaba, akka inni profile minamni na kaatu isa qofa na tuffata akka gandaati tuyyuu. Wallaahi tap godhaa. Sodaadhanatti fakkaate karaa gisee lama bade nafa na hollataa jira. Hin sodaatin. Karaa gisee lama bira saree amma kam godha. Bakka deemu hundanna harkaa bade waan bullaan lankeessa deemaa dura fakkaataa jira moo. Maalesh maalesh. Ijoolleen bullaallaa guutuun as jala jirti. Akka dhufeen Yaa Rabbi galata. Ijoolleen bullaallaa as jala jirtanii barreessaa koomentii. Faayidaa qabu. Wayne gootichi warra bullaallaa baddaadhaan dafarame kan namni akkamitti baddaa sanii dhufee dafarama. Gumaa nurraa baafataa rangaa gumaa. Waan ani biyyatti isa godhe nama. Baga gammaddaan ijoolleen baddaa gabrummaa magaalaa isaanii caammaa baafannee boottii baafannee caamman seennu kun olitti galchaa jira. Araadaa warra bullaallaa. Caammaa san sii baafadhee deemaa akka gaafa isin. Ee wallahi albaantii gubbaa baafannee deemta nuti magaalaa keessan gisee dhufnu boottii baafannee caammaa asoo godhanna. Wusha. Aboo abbii miira keessa gale qo'itti nu dabni hin baramne bannaati. Namni qabu ficcisiisnee qaba. Ililii darba guys. Filaaworii guutaa, filaaworii guutaa. Dabni hin baramne abdii kiyya miira keessa bahi bannaati. Mana warra sirtan dabilii wayii ijoolleen as jirti manitti cakkante kaa hundi keessa nama ilaaluu fi. Abdiyyee qo'i. Guys, ilaaluun maafi kun hundi? Wallaahi laazim. Amma kunu amma sadii hin baay'ata amma. Amma sadii hin baay'ata 3,000 bira ol tara. Sadii hin baay'ata. Waan gootan godhaa. Naa'oo sadiin 1,000 3,000 ta'a. 500 2,000 500 ta'a. Abdii waan qabu amma fudhateera hin dabalu 1,000 na amanaa wal gargaaraati fagaadha. Naani Maaliif hin daballe? keessa jiran Abdiin dabale. diyaaspooraa ta'e maali kun? Maali kun? Maali inni kun? Oromoo waan nu baasu. Mucaan diyaaspoora ta'eera. Salphanne wallahi. Maarraan dhageettan malee. Good luck Habibi, thank you so much. Diyaaspoora warri jettan diyaaspoora lanyaa birqa adelam jedhanii gadhiisan makiina abbaa abbaa lataa. Makiina makiina ta'an. Good luck. Thank you so much. Ati goota dhuguma biyya faranjii jirta. Oh my God haa godhattu si duunan akka faranjiititti. Oh my God. Wallah oh my God godhachiisa. Sababaa makiinaa teetii tana. Yalla habibi. Wallahi asli. Wallahi this is oh my God no. Oh my. Dammaqna yaa guys. Yaa Rabbi gaati gubbaadhuma irraa gadi Laa buusi. ilaaha illallah bakka hunda tiraafikiin jalaan dhaqee amma qixaate akka isii fudhu. هاي هذا زوجي هذا مرتي انا عايز واحد يدي بوسه جنان نمني سد بتنجم. Laa sun rakkoon qabu maa akkamitti achi jedharee waada. Parking godhi kaa. Haga bakka ga'u nu tumi haga bakka ga'u nurra Zahmaan baay'ifadhu. zahmaan zahmaa seete dooktar ayyaanaa jedhee kun olaali. Nurra baay'ifadhu. Garumtitti deeman hin jiru wallahi makiinaa akka tol dujjee. Kunoo safaruma kana jirtanii miree. Amma safara kana hin jirru lakki. Kuna fooqiin sun kee anirra galuu miti hoo makiinaa deemtu irraa guddaan. Fooqii karaa dura soo galtee maaltu bade. Aboo sagata een jettu ati erbe. Yaala maa een gadde fatii abiyaatti baatee nu salphifte akkamitti ta'ee jira. Jara addunyaatti nu gallasiise. Ani akkamitti ta'ee jira namni zibaala sun zibaala kan keessa jiraatan hin jedhani yoo. Ee wallahi. Wayi salphanne. Yooma takka hin fiddan hin kafalannaa deeme yoo akka tasaa mo'anneen kafalannaa akkasii deema. Hayi maal taata kunoo best of three nu injifatanii taayimiingii. Moo'anne moo'anne adabama. Guys. Hin qabdan adabbii tokko tokko qabdanii haga bakka achi siinu xiqqoo. Yaa Rabbi seenaa kana jijjiiru. Maa karaa cufaa eessani ree? Karaa cufaadha kamoo asii amma karaan cufaa tiraafikiin irratti laxxafa. Zahmaan zahmaa miti dooktar wallahi kunoo. Laa ilaaha illallah makiinaan. Gara Dhaggeeffadha hayyee kaameraa adebisii duuna suuqii deemaa jirtanii Ee amma waan iidaan bichisiisu. Dalagaa. Tooba quxurii 62 naa bittanii dhuftan qixaatii tokkoffaa. Dhageessee. Kamanaa tokko sii kenna. Laa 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 tooba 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 orjinaala adii adii aannan fakkaatu lakkoofsa 62. Kamanaa qabu tokko hin ta'u adiidha. Ay irra mirqaata. Yaadadhe yaadadhe si. Ka gaafa tokko ustaazni naa kennan tokko 62 naa natti ta'uu didee isa fudhadhu. Ani irraa bahii namni sii kenna hin barbaadu obboleessoo yoo bitte ammoo kakattee deemtee bitta malee wallahi anuu kan ida bitadhee godhatu jibbee jira akkasitti haaroo Qabi qabiin qabda yookaan sirraa kabalannaa qabi. Maal namaa gale yoo namni nuu dhufe waliin gubna. Aboomoo hin jiru adabbiin tokkoffaan kana lammaffaan kiisiin sadaffaa dalga dhaabdee gommaa makiina irraa yaaftee itti deebifta. Laa ilaaha. Tokko maal jette tokko baree lama baree sadaffaanoo. Tokkoffaan kiisingii. Tokko. Lammaffaan gommaa arfan irraa yaaftanii itti deebitan makiinaa dalga qabdanii dhaabdanii. Lama. Guys, triple. Sadaffaa yoo kakattee jechuun sanuyyuu uummanni amanaan jiru noonoo jechaa jiranii tooba orjinaala jechuun lakkoofsa 62 naa bittee dhufta boru ittiin siraatu dhufta. Okay, guys, waan toobana shaqqalsiisa. Tooban bitaa waan toobaan shaqqalchiisaa jedhanii. Jabaadha. Jabaadha gafaraadha. Wallahi reedi maa rabbi. Kormi keessan asitti anna dheera. Maal rakkoo qaba yoo takkaa wal xuuxan uummanni kiisingii ilaaluu fedha wallaahi. Maa bakkattu mijataa miti qaba. Sila Saharaa keessatti achi qabee isinii tuutuuf ture. Ga'uu Achi qabi kaayee uummanni ilaaluu fedha wallaahi kun akka ilaaluu fedhani. Subhanallah. Akkamitti fedhan akka itti fedhan agarsiisi. Kiisiin jettee jala deemtee. Beekisi. Ati hin dunuunfattaa siduun mataa kee kana akkana si goggootee si goggootee haa si goote. Hin dunuunfattaa. Nama akkas taana. Argameeti kun hajaa ta'e keessa baanna. Astaghfirullah. Rakkibbo. Waan booda wal gochuun kennan lamni jiraanna. Miira keessaa beekota koo. Guys, wallahi itti nun dhiisinaa irraa kaffalannaa hari. Farfiyuumii waan diidama. Guys, nama 325 taattaabii keessa. Waay amazing asli ati akkatti jaalala walii kennaniin beektanaan jaalate wallahi shamarran biyya faranjii akkasi kaa'ee jaarti dunuunfatuu qaba gisee jaartii Falaawarii 20 falaawarii 20. Akkasi bar. Anamma akkasi nuti amma akkasi kisingii wal goona. Amazing jira diyaaspooraan guutuun jala kana itti ebeera biyya faranjii jirtu wallahi amazing jira yana akkasaan isinitti eegu. Amazing kun waan guddaadha reedi. Ee walaan bu'e. It is amazing isin jennaan bara akira faaruti. Dabiliyyuu guutuu jiran ijoolleen. Era Wallahi guutuu. akkas yaa jirti hundisi. Jabaatanga. Warri amazing jiru kun hundisaa singilii taanaan keessan naa dawwala naa barreessa lakkoofsa keessan naa erga walii dawwalla. Biyyee nyaattan ilaaltan dhugaa bakka wanta. Amma triple no. Now triple firan qabdu jarattiin five times jira triple jira. 5,000 taa 1,000 argan. Family family Roozii koo yenee qimam. Kanarrattuu gilaafii darbu salphannee Eega. wallahi. Reedi. Family obboleessi dhufe obboleessi dhufe gadheen dhufe. Homaan Miliqnuree. fidu garuu inni arafaa ta'e jalatti malee. Goota koo jedhi gaatti muddi. Triple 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 triple. Lubbuu Triple. keessa jiraa nu baraari. Triple Mubaarak dhufe waa kenna akka wal nu jalaan gubsiin. Oroo lab 3,000 qofa guutaam 3,000 qofa 3,000 Loli guutaa. loli loli mubee loli. 3,000 guutaa homaan qabu homaan qabu Mubaarak. Arafaa ta'e jalatti malee miira keessan galuun qaata. Triple triple. Qilee seenii naan jedhe. 3,000 hin guunne ishoo. Adabbiin keenya malee. 3,000 guutuu kaan hima. Lolaa kee waammadhu. Lolaan koo kunoo qaamaan na bira jira. Lolaa jiran afaaniin. Mirqaanni keessi keessa habadu badaasli. Karaan na harkaa badee bakka deemnu dagadhe. Karaa badde. Bakka Wallaahi deemnu dagadhe. gisee lama Eessa naannee. deemarraa iyyuu? Baqa karatti deebisii dhiise obboleessa booda rakkoo ayyaana waggaatti. Barahaa barbaadde taara si asli. Anuu dheengadda akkatti jummaa manaa baanee halkan keessa sa'aatii 2tti gale guyyaa guutuu bannee anaaf seena fa seena. Mee wallahi. Wallaahi. Dhuguma waan ta'e guyyaa lama hin jirtu edaan badde. Hin bade bar jummaa karaa bade. Karaa karaa daayirii faa bannaan hayiwayii kana bar sa'a 2 olii deemtee deebita. Oro love thank you so much. Galatooma ulfaadha. Dooktar Aslii mubee waan inni jedhe dhageessee bulchaa bulchiinsa Kaayiroon tuqu harka kennateera. Yaa fiizaa dhoggadha yoo inni dide. Harka kennate. Anta Mubaarak viidiyoo si erge bar waasaappii maal laaliin? Dhageessee mubee. Shamarran Dubaay gaafa idii lammaffaa akka namni anillee dhufaara ishi. Dhufaara wal agarra. Jirta Idii lammaffaa yaa'u asitti idii qalbiin takka Dubaay salaati naan jetti galgala boru galgala deeme takka immoo asii salaati ganama deemi naan jetti wal agarra hundumaafuu gaafa idii lammaffaa. Eebba agartuu miidiyaa irraa nafina. Bakka nagaa dhola siduu naa reedi karaa nagaa deema ayyaana gaarii wal agarra. Ayi. Booda ijoolleen karaa badii gilee bira adamna yeroo mana jira yoo walitti dhufu. Wallahi garuu reediif siiduuna qaldiin qaldii jechuudha. Viidiyoo kana waraabdanii poostiin godhina. Reediif siiduuna manatti osoo takka live irratti ergadhe kissing wal goosisuu barbaada asirratti. Rabbi naa nyaatu. Ala jiran amma waan mana jiran seeyan. Wallahi dhabi. Inshallah guyyaa tokko akkasii qaxxaa. Good luck Roozii follow naa godhaa.